nama amin jedhe duwwaatanii. Sitti immoo dhiisu. Inni wanta galgala kana waaqayyo siin jedha arsituu immoo dhiisu. Inni nun jedha amin jedhaan jirtu kaa. Sirriitti ol qabdi malee sitti ni maa wittiin fide. Kaasa ol harka kee. Seexan naaf kutiiti kan koo inni galgala kanaa dhumaadha jedhii. Jettee erga torbe kana keessatti murame sittaa kennamu. Jettee erga wanta qabuudhaaf nama wajjin waliin bilbilaa jirtu siifaa tumura. Jettee erga wanta karaa eenyuun naqaa irrattus jalaa kun ergamoota waaqayyoodhaan naqaa jirta. Harka kee bitaas mirgaas raasii kuttumuudhamaadha kan ka'u. Silaa tudee maarruutu ijoollee xiixaa isaa deemu. Asillee inni baalaa ta'ee inni jaan ilaalaa jiru. Waaqayyo maaliif ergaa nutti baay'isaa jedhe? Waldaa biraarraa dhufaa nutti fakkaata. Deebii mucaan sun isaaf deebisu deessin daalee dubbachuu hin danda'u. Waaqayyo gaafa ergaa namatti baay'isu jedhee karaa badiisaa sanarraa si deebisuudhaaf ergaa sitti baay'isaa jedhe. Anaaseen raawundii isaa yoo ilaaltanii atumtuu cubbamaadha waaqayyo si sossobaa jira. Haadha itti maara raajii itti maara lakkaa mucaan nama si biraatti bitu. Hadha raajii dhageessa miti isa dhageessa fudhatta. Yoo kan fudhatu hin ciratta dhugaa harka kee gadi hin kaasiin kaa ol malee gadi hin kaasiin ol malee waaqayyo waaqarraa si haa eebbisu. Kaleessa dhageessitanii eengadda dhageessittamanii ammee ol kaasiin kun jilbarra naa kaadhuudhaa eessaa naa dhuftee ati bottolaa koo. Kaleessa dhageessittamanii arras dhageessittamanii har'a galgala garuu tokko lakkaatti fudhattee galti. Har'a mata duree maraataa tokko diina keessa rakkinas eeyyoomaas dugda kutee galuun sii qabadheera. Sitti immoo dhiyeessu. Eenyu muka. Eenyu umiriin daanaa bitte man. Akkasiin jedhu waaqayyo. Hin jedhu. Ilaa tokko shawwadamuufi karaa bu'aa dhufte irra kolfaa deemte. Maalan jedhe yaa? Warra tulluu maaliin jedhe? Warra chiyoo? Dargaggoota sana ammaa kadhannaa kee wal argannaa qo'aasiin. Waaqi. Akka dhaaru mata dureen irraa eessaan dhuftan nama gaafa ol galtan? Jiraata eeyaan dhuftan? Barrii kanarraan ol galtamanii? Achumaan bu'aa ol galte achumarraan kolfaa deebite. Taakar beenaa seekaa booshee deeane yaagaan. Tajaajiltoonni wangeelanaa qabadha. Isa dhumaa the last message, the end message. Ammas irraan deebi'a. Wanta ati boosse si beekaa waaqayyotu beeka. Waan si boosisaadhuu si beekaa waaqayyotu beeka. Haala keessa jirtuu situ beekaa waaqayyotu beeka. Uffanni babbareedne ilaasa sanatti taasaa gaafa faarfannaa siisatti taasaa gaafa lallabaa taasaa tu fuudhanii maakiitti kennanii galatti sirbummoo hin beeku. Faarfachuu naafu. Yoo waaqeffatte na duukaa maraatu ta'e waaqessiin taane taana dhaqee kuwaasi taphatu bakkeerra. Mi'a waaqayyo walqixa hin beenu baay'isuu wayi. I'm sure. Walqixa waliin nuun galle beektaa. Amma hundumti keessanii harma haadha keessanii jala teessanii buddeen nyaattanii buna dhuddanii fatattanii jiraattan daa'imummaa koodhaa kaasee caakkaa keessaa kaasee hamma har'aatti abbaan koodhaa waaqa duwwaadha. Sirriittan bareechee beeka jaalala isaa jechuudha. Akkas siin jedha. Uffachuun kee kuni wayyaa kee laaleen bareeddis jedhanam. Yaas. Hin bareedaas hin jedhanam. Garaa kee keessa kan beeku garuu siif waaqayyo duwwaa isa bu'aa deebitu garuu siif waaqayyo duwwaa beeka. Garuu sagaleen sii jira. Isuma bu'aa dhufte sanarra kolfaa deebitu. Eekkanii laagaa hadha na arsuu barbaadaa nama danda'a. Nama haasa'u wajjin immoo qaban qabadhu. Itti qabi ergaatti. Qabarka. Thank you my lord. Qabarka. Torbee tokko. Nama 8. Torbee taa'u nama 15. Torbee sadaffaatti aanaaru nama 21. Waaqayyo takka zinaan jedhaan. Mar'immaan isaanii gaddeen gammachiisa waaqayyo. Namoota torba
imimmaan kattaa waggaa dheeraa bu'aa turanii ija isaaniirraa nana qaade Waaqayyo. Thank you my Lord. Waaqayyo takka jedhe dargaggoota baay'ee humna isaanii akka humna Joobiraan godhani Waaqayyo. Allaattii Joobira, allaattii qurroo ምንድን ነው እንዳቆመ ጆብራ ከንጫሌ አርጋሙ ጆብራ ከበቲ ጭምቱታ ተበቱ ሂከ ጆብራን ትንትማ ወይኔ ጆብሪ ታፈደለቱ ሃቲሳዮ ካን ilmoሼ አባሴ ባቴ ሰሚረ ደምቴቶ ጭሚነ ሸት ተርክሲሱ ፈከጀባቱ ሰሚረ ማልከዲ ጎቲ ጋራ ለፋታስ ገዲፍ አሲገዲስቴቹ እብተለት ደመስፉ ደሞ እርከቴ ቂቃየቱ ደም ተቦታ መስፉ ለፈታስ ገዲ ማልጎቲ Waaqayyo lafatti gadisitu Muusaa akkati jabaattu malikatti badduunis. Waaqayyo rakkinaa wanjoo rakkinaa sirra kaa'uusaa akkati cimaa taatu malee akka dadhabaa taatuunis. Namni amanu tokko qorumsa kootiin cimee argameera yaaddu. Haleluuyaa. Namni beelee beeku beelee sodaatu, namni waraanamee beeku waraana sodaatu, namni rukutamee beeku ulee sodaatu, namni dandeetti qabu yoo dhufe sodaatu. Waaqayyo waan si leenjisee faan hundumaa mo'attee darbisa. Namni mo'attee darba lafa jirtu ol kayyaa waan hundumaa mo'achuudhaaf qophiidha dhiyyeeti. Haleluuyaa. Nooraa gooftaan qobbara keessanaa kabaju. Amma Asagaga, yes. Tamrati moche tarrawaka. Gawa kayoko waka Israel. Ye macharasha conference seloni amma gola kiani tuwaka yorwana sauka. The end conference. Amen amen amen. Amen amen amen. Ebe isa dumakana inje tweti. Hamma gola keti sifa se situ marawa. Iso datare wante situ vendum to Simasi gode si debarsi. Jatuh kau tujuh hari ya kau dah. Antara sore saja le. Guya kya basan? Message oli variasi ni kasih rana waktu ni. Malam ni ada kita ada gaf tu. Elamen jadi ni atigana Yesa. Intali gofta ko guya te camani senji jir tu yui. Manan sarika telal tamani jani ni lal timbala kita. Isa barana jangan marah pilal tu barana mufike kat. Single level work single. Mana nama lal tu pun jar tu sana angket. Cak aku ibari citi kan kau tu ya lama kena bodoh dimba. Ade iya dena tu mana nan jalala nani chef tadi se. Futu lemfuta garudum ni kaya kamak kata tu ya deta na. Mau bayar tu serumanya tu beti sana ni sih. Akas segaru ikan desa fata shenjere. እግዚአብሔር ያዘጋጃል ተፈር ከለበሽና ደሳና እግዚአብሔር ዋቃ ሰገር ጋሩ ገሩ ሪፌንስ ዴራ ነው ይኪቻላ በይር ገቲ ዊት ፊንፊኔ ዳው ዲ ኡጋዳ ሲስተሪ ደንገደና ወጨቺ ሰቴ ፉዴ ደቀና ብሪ ዲባ ፉራስ ቀበዲና አርቃ ፉዴ እርገዘ ችትንዴ ወደን ከገደየ ካኒ ሪፌንስ ዴሬስ ካንኬቲ በታ ዴሬስ ዋቃስ Tumurarratti aku bakka satti sarki godhatanii ma wal fuudhanii torban tokko geesseetu fidi kana dandeesse biti hiriyetti maal tifir qalam hin bareeddi moo yeette seetana biraa sirba ena ara surre dabroኛል ሌላ ሱሬ ግዛልኝ እንዲህ ወዳኔ አፖከራ ቀቡ ፍቴቱ ዱማራት አዲስ ሄደና ነምበደ እየተ ባደና አኖ ብየተንገለ Intala kau tak? Obbolesa kau beri kumari teman kau mana fiteh. Macamna, gana mau yang kana fiteh gal-gal de sana. Masih wajari nani. Badu bicara watai. Barana impat kami tengok hijrah. Wah, pente. Warna kedo. Ayana sasirat terus sedih lagi. Ayana sasirat kaya talat lagi. Oh, waktu itu Paulus sih. Gaafa biyya galaana irra guyyaa sadii deemanii sa'aatii dheeraa gaafa deeman jechuudhaan gaafa inni dhaqee qoraan walitti qabuudhaaf jedhu boofatu maal isaa ciniine
Ezar kasatin interra baudinani no animatani mante ibabi tede harka sarra gadur gufe ajeshera ijolle boltina macini ne du na febeka ina bunul fata inni garo ofra gadi barana waaqayyo magala kanarra karaba ke wagadi ewo namni koppa jiru garu ready da copy da nama si bira jiru qabi ergaatti mad waa'ee keetti mad ilaameedi arrallee asitti argitaadhi arra kana fakkaadhaadhi ji'a muraasa garweedhiin karaa koo dinqiitu hojjetamaa irra deebi karaa koo dinqiitu hojjetamaa jedhiin amma irra deebi namni karaa koo hojiitti gala waaqayyo jedhu duwwaan iyyameen eebu akkam taatire jarattiin akkan jenneef immoo takka mana koottanii ishee waamaa takka nan gorsaa takka nan kadhadhaa fi seexanni yookaan iyyee kee hamba'u yookaan jaalalli laphee isheetti hin galu handuu kan gubadhaa mucaan duukaa gubataa takka baddeena bira dhuftii takka fuudheen achi geessa taa'ee hin baddamuun badduun jedheen isheedhan eessa naqe si dadhabe mucaan baddamuun baddu gara mana keetti mana abbaa keetti akkasii qoosaan akkasiin jiru maqaa abbaa koo salphisuu hiyyummaa isaa jinan taa'e mo'amee moo hin mo'amne mantalli kun mo'amte qaat ergasii taa'i inteessi kaa'i inkaati ceesi insiifti nyaatti taa'i naqe barana waaqayyo diina keessa lafa turtoon ta'e barana waaqayyo diina koo fiteeraa hibaati halleluuyaa yeroo tokko fixaan jira haasawa keessa finfinnee keenya garagaran ta'e yaaluu jaalladhu warri gaa'ela dhabdan gaafannu shamarran kulaalii fakkaattu gadiyaa haasaa isaanii kiyama waan nagarran takka madhiirri nu gaafatee hin beeku waaqe maal waama jasaanii nurraa qabe wallaallee gaafa kana numarraa yaa maal gaa'elan cufee kunisinii yaa kunisinii harka kee ol kaasini bakka baadiyyaatti dhalatte otoo finfinneetti dhalatte manattafti waaqas gargaaree baadiyyaatti si darshi meeqanumaaf galateeffadhaa miidhu gamaa gayyaa dhuguma kanaaf galateeffatta waan dhirsa argatte waan jaarte argatte galateeffadhaa erga gootetti mata baladhu galateeffadhu gooftaa ishee xiqqoo tokkotu guyyaa tokko dhaajii heerumuu man barbaade xiqqoodha maanninna barana waggaa 18 garuu sobeellee namni siin jaalladha naan jedhu dhibee sobaa wannaan mucaa tokko siin jaalladha isa waltaa kaabete betteen bakkeetti isa walagaa basan sana nagaama karaatiin bennirra karaan ba'eera nagaama karaatiin bennirra karaan ba'eera warri gararraas warri garjallaas wal qabaati anaaf karaan banaadha raajinaa dubbisimee ati mootota isa duraa boqonnaa 17 naa dubbistaati ati immoo kanaa kaasiiti 11 irraa kaasii naa dubbisi Luuqaas 11 irraa kaasii Luuqaas meeqa Luuqaas boqonnaa 7 irraa kaasii naa dubbisi ata duree kun irra deebi karaa bu'aa dhufte irra kolfaa galta yaada taartamni waan si boosifte beektamni wanta bara darbe sana si boosifte sedeen gadda si boosifte meequma keetti qabiiti har'a garuu akkasumatti hin taatu jedhiin akkasiin jedhaadha waaqayyo isa du'eerattee biraa galte jiraataan godhaadha dubbisi raajii taa'e dubbisi gooftaan si haa eebbisu ergasii Yesuus gara mandara Naayinaa jedhamu hin dhaqe. Ergasii Yesuus gara mandara Naayinaa jedhamu hin dhaqe. Bartoonni isaaf namoonni danuun isaa wajjin dhaqanii. Waa'ee namicha du'e dhamanii wantichi. Dargaggeessa tokko du'uu isaadha. Dargaggeessa tokko mini tokkuma. Du'aa ka'uu isaadha. Tokkuma namichichi. Lamaan jiru mini achira. Kontiinuu haa. Eeshi. Ergasii Yesuus gara mandara. Ergasii Yesuus gara mandara. Naayin jedhamu hin dhaqe. Naayin jedhamu hin dhaqe. Ergasii Yesuus ergasa kan ta'an kunnumee garmana kee hin dhaqe. Itinaafuuf. Bartoonni isaa fi namoonni danuun isaa. Bartoonni isaa fi namoonni danuun isaatiin turan. Dhaqani. Dhaqan. Inni balbala keellaa mandarichaatti. Eenyu feenyu dhaqe. Bartootaaf Yesuus. Bartoonni isaa fi wayyoo pheenxe shawwadamte yoo kadhame jechuudha. Bartoonni isaa fi Yesuus immoo isa wajjin hin dhaqan. Bartoonni isaa fi Yesuus ergamaadhaaf Yesuus gara mana kee dhaqaniiru.
inni balbala keellaa mandarichaatti inni keellaa mana mandarichaatti yommuu dhiyaate kunoo namoonni reeffa baatanii in dhufan inni du'e immoo haadha hiyyeessaa tokkoof ilma tokkicha ture wanti tokkichati qabdu kan si jalaa du'e duraanii tokkittinati qabdu kan si jalaa du'e har'a hin qabu namoonni gara kufeessa ta'e duraa ishee dhubaataati tokkitti qabdu si harkaati tokkitti faarsaa keddee tokkitti mul'ata keddee tokkitti kaayoo keddee tokkitti ejjennoo keddee har'a gara dhiigaa si ta'eera. namoonni baay'eenis mandaricha keessa haadha isaa wajjin duukaa hin boo'u turan haadha isaa wajjin duukaa maal ta'u ture hin boo'u jedhame irra deebi'aa maaltu duunaan mucaan sun duunaan warri kaan haadha isaa wajjin maal ta'u boo'aa jiru maal jechuudha waaqnis yoo jettanii ilaaltanii bara kana amma tajaajila akkana bira gaafa dhuftanii yoo hin boosate boo'eenittu caalchisi akkatti boossu godha malee si deeggaruu hin danda'u kun immoo amala Itoophiyaati yoo fi si gaafatu gargaarsa biyya keenya walii gootu maali jedhame dabalaati waldaa keessaa hoo bakkeedha hoo har'a maqaa Yesuusiin furmaataan si kaawwaaqessi hidhiituutuun birriin taatu hidhiituutuun gargaarsan taatu yoo si danda'ame gargaaru yoo dadhabde kadhadhu hidhii irratti hin tuutiin nama si biraa jiru qa'a godhee rukutuuti naan boossu naa galateeffatu yes maaxallee ji'a tokko gidduutti namoota lama Waaqayyo guyyaa galataa dhaabeera. gooftaa yommuu ishee arge ofii hin boo'in wayyoo kaa Yesuusaa koo gaafa eenyuun arge isheen haadha mucichaa gaafa arge Waaqayyo akka garaansa akka garaa namaa miti jettu ameenii ganuma qabeensitti hima Waaqayyo garaansa akka garaa haadha keetii miti Waaqayyo garaansa akka garaa abbayyee keetii miti Waaqayyo garaansa akka garaa kaadhima keetii abbaa manaa kee miti Waaqayyo jalloonni gaafa miidhaman isin bu'a qajeelonni gaafa miidhaman isin bu'a garuu dubarratti furtuu laatee darba Waaqayyo harka kee ol kaasi Waaqayyo naaf Waaqa jaalalaati jedhi haasaa Phaawulos keessaa yeroo baay'ee wanta ni dinqu ogummaa hamma kana ga'u kana beektota warra muuxannoo fageenyaa qaban jalaa fuuteetu nu warra wallaalotatti waan mul'iste maal si goona si galateeffannaa maala dinqii gochuu fayyisuu allee eengada dubbadheera meemmii warri dibamtan dibata ofirraa qabaa dibamaadhaan namoonni ittiin harka ol kaasan afaan haaraa qabaachuu dandeessaa faarfachuu dandeessaa Anjattu atameni. Wajjira garaa gara guyyaa tokko fi kaada cherchii yaa sura keennaani. Amaariyyaa dubbata nu beeku jedhe. Chilaalu. Naannoo Oromiyaa irratti. Amaariyyaa maas kenna naafare. Dubbate mauraa suraati. Basaasichee na hunjere. Dumarratti awusiraati balli gaali affaali kima. Affaarara soodenne dingadere. Dumarratti akka zaliin korban lama booda deebitee nuuf taa'e. Callee deennaa bara. Naan jedhe. Bacara Amaariyyaatti waaw. Oromiyyaas achillee. Are you crazy? Yes. Marattee naan jedhe. Dumarratti naan jedhe. ከዛ በኋላ ዋንበረሲቱ በርባዴ ጻፈና የየማን በርባዴ ሄደን ጻፈ ማን ነገሰ ከደሞና ታካቶ ካላት ከማንቶ ለባሰና የኔን ቋንቋ ነው አንተ ወጣ በረነባ ቀየሁም ነው ነገር አራሰለካ አጎዲ ለበከዲ ቢቲ ዋቀየሁም ነው ነገር አራነረካ ዋቀየሁም ነው ነገር አራን ምን ዋቀየ ስረካው ተለሚ ተለና በተንሽ Munawaka yasiraka ushetani zalana batu. Munawaka yasiraka udukume zalana batu. Nabajir tol kai waka yona fina fera ne batu.
Garansi kuta pente. Dargaggeessaa garansi kuta. Wanti dookimentii malee qabxii malee nama fudhatee hojii nama calqabsiisu wangeela duwwaa. Maal duwwaa? Maal malee? Qabxii malee? Dookimentii malee? Digirii maastersi malee? Wanta ittiin hojiitti galte. Itti galtee immoo keessaa kan hin ari'amne. Bubboo kan hin qabne. Soba kan hin qabne. Haxaa'ummaa kan hin qabne. Yaa Baayibilii! Wangeela keenya duwwaadha. Ameen ameen ameen. Warri wangeela keessanitti amantan wangeelli koo jireenya koo jedhaa baakaachi. Lingaraach. Karaan kaleessa dhufte boo'icha karaan irra dhufte karaa kolfaadha. Dubartiin kun mucaa bakka beekamu. Isheen ammeeqa tokko. Meeqa isheedhaaf tokko. Waan si jalaa biyya yaadadhamu. ተመለሱ እስቲ አንድ ጊዜ ወደ ዓላማችን ተመለሱ። ወደ አእምሮአችን ተመለሱ እስቲ። ምንድነው ያቀርተው? ምንድነው የምትሰራው? ምንድነው የምትጓዝ ነገር? ምንድነው መንገድ ላይ የቆየበት ምንድነው ያለው? ማዳ አንከራከረ ሲላ ዳበት ማዳ ዋንተ ተርካን ቀብዴቲ ሲጀላ ሲታውዲና ናብቴ ኩተቴ ብራዴ ማሊዳ ይሮጥ ያለ ኦቶ ፊጋ ጅርቱ ዋንቲ ዲደ ከራ ዳበት ማን ማጀል ቀብዴ መልካው ደደብት Hinduun harka wanta dettiman kaleessa tajaajila har'a du'aa kan taate kaleessa barbaata har'a du'aa kan taate kaleessatu kadhattu waaqayyo dinqisiin godhe waaqayyo kaleessatu kadhattu kan si dhagaye har'a gaafa raffise maayini waa si harkaa du'e har'a si deebi'a. Namni gaafa du'u maaltu kiyaaba? Yoo? Maattan? Tibeessaati lubbuu kiyaaba dhaame? Wanta irra kadhannaa dhiisee si raffisu sitti himu? Lubbuuf burasi kiyaaba. Isti bareecha harka keessan ol kaasaa warri mana keessan aarsaa keessan ijaaruu barbaadan wangeela mana keessan keessatti ijaaruu kan barbaadan iyyaati maaloo yaa Waaqayyo ayyaana keenyaa deebisee dhabaakaachu. Dubartiin kun kan ishee qabdu tokko masoo jalaadhi. Erga jalaadhee booddee maanni namoonni warri kaane naannoo isheetii maal dhageessisaaru boo'icha warri kaan boolla qotaaru maal gochuudhaaf mucaa du'e kana. Ara waaqa sodaadhaan haftaasaa har'a bichanas bula boru gara Finfinnee kottan gala dhugaa rabbii kan jalaa du'e mucaa kana maal awwaaluudhaaf jarri mucaa du'e kana awwaaluudhaaf inni kaan boolla qotaa inni kaan impoo inni maatii kee boosisaa achi boolla sii qotu boollichi duwwaatti beera. Sa'a godhiitime ani du'a wajjin walii galteen qabu wajjin. Ammas irra deebi. Yeroo qabda ammatti duudhaaf. Waaqe dhugaama dhageeffadhu sitti hima. Dafinoo yoon baratta ta'e maal jettu hojja dureettu asii. Mana barumsaa dhaqxaa hojii dhaqxaa facaasaan akkasii roobiin akkasii kamiin akkasii jimanni akkasii qidaameeffata meeccetaa sanbata waldaa dhaqxaa duudhaaf iyyuu yeroo hin jiru. Jecha godhaati du'aa yeroo hin qabu needhaani. Ammayyuu irra deebi. Jabeessa ammayyuu isa biraatti immoo du'aaf yeroo hin qabu doodii. Caalamtaniitu waaq warra kana ajjineen lallabe. Choo dana ulu maa ettani du'aaf daraa seeraan dubbatina du'aaf waaqayyo akkasiin jedhaa barriin kun cufameera karuma cufamaa kanarra waaqayyo si gonfisiisaa si goosha. Asuma ta'a warra kana si caale balbalitti cufaadha balbalitti cufaati boo'ichaan dabarte kee kolfaa dabarsa. Biyyitti cufaadha biyya cufaa kana keessa kolfaa dabarsa. Hojii sun cufaadha cufaa sana keessa karaan jira. Namni tokko lafa jiruuti harka isaa olii gadi raasee waaqayyo cufaa qabaneera jedhu waaqayyo cufaa. Erga duute booddee boollis qotame boo'ichis bu'ame mucaas fuudhanii gara boollaatu geessaaraniitu walakkaatti Yesuus katabu. Alsammaachuu walakkaatti Yesuus katabu. Inni maal kaasu inni du'a nama oolchu inni salphina nama oolchu inni boo'icha nama oolchu Yesuus karaatti. Waa bor waa si eeggataara har'a si dhufe Yesuus. Nagaam ni abbe nagaam torbiana waa si eeggata gidduu har'a galee waaqashu. Balbala itti dadhabdee cufaadhaa seexanni har'a gidduu galee waaqayyo.
Agodati mila keessa lafa warri dandeessan hin dandeessu wal irra kaadhaati barri boonuu bara kootiidhaanii. Bara laa jedhama. Dhumarratti warri boolla qotanii maal eegu bakkeerra reef Yesuusoo karaatti utuu boolla bira hin gahin itti dhufe. Jarruma eegu reef hin jiru. Warri boolla qotan masee ati hojiirra jirta. Warri boolla qotan masee ati barumsarra jirta. Warri boolla qotan masee ati maqabatteetta. Warri boolla qotan ati qotanii ta'anii see gaaru ati biyya jijjiirratteetta. Maal iyyaati abengeedhaa baaqaachi. Geedoo keessaa yoo boolla qotan finfinneerraa buddeen qaba Waaqayyo. Amboo keessaa yoo boolla qotan wallaggarraa buddeena sii qaba Waaqayyo. Namni amanu duwwaan lafa jiru ol ka'e. Yesus ጌታ ነው። Waaqayyo budaa si nyaachisa. Waaqayyo buna si nyaachisa. Waaqayyo jalloota si nyaachisa. Yoo jalaa karaa cufaa irraan karaan banaadha. Kanuma yaaddayi namas bira jiru gaffa'iiti yaaddayi nageenya kaleessaa keessa buusi maal kana qophaa'isa rakkoon hin jiru. Gittim godhe itti cabsi yaaddayi kan kee Waaqayyo biyya qopheesseera. Nagama otokko yaaddayi asii sirratti ka'an miti achi waan bakki qophaa'eef. Waaqayyo gaafa biyyaa si baasu yookaan guddina fakkeesse yookaan furdina fakkeesse biyyaa si kaasa. It is a God of conduct. It is a God of conduct. Fakkeenyaaf faazarii koo tokko jira dhukkubaas ni qaba. Harmeen ni qabdi ture. Abu Habsaatti gangashee magangasheen fayyifadhu. Waaqayyo faagalatu. Nadi de faazarii harroon kadhadhee fi borjallina isaaniisu. Aranan kadhadha borraqee gubboo isaa qarxamsee nyaata. Wallaanu abbaan jedheenna Waaqayyo jinsi dhiisera du'eeti nu rakkisiin jedhee. Ani moo yoo ati lafa koo fudhattee dheeras gaddaa. Guyyaa tokko tun kadhadhu silkiidhaan kadhadhu fedhe Waaqayyo ituma kadhachaa firuu fentii nyaachisee Waaqayyo. Irra kute waan kutu harka kaasee akkasii dharraa kaasee hojii Waaqayyo wajjin faana bu'eedha. Macarrashaa irratti Waaqayyo akkasitti jedhee hojii iddoo mootummaa isaadhaa iddoo hojjetanii biyya hojii jijjiirratte malee hin ta'u biyya jijjiirratte dheeraa yookaan mindaa koo yookaan aangoo qolnaa butaan annaqaa. Maal filattan lamaan isaa duratti aanaadha amma dura taa'aadha. Nageenya dura itti aanaadha amma dura taa'aadha. Dura 11,000 nyaata amma 12,700 nyaata. Waaqayyo gaafa waasi guddisuu barbaadu goolii sitti kaasee si baasa. Eeyyallaachu Waaqayyo Yisihaaqiin gaafa eebbisuu barbaade eeyyanitti kaase. Warra geerariitti kaase. Filistiyaatti kaase. Dirroo. Ergaa utuu danda'a. Dhaggeeffadhu sitti nima. 26 tokko kaamera inni ilaalle yeroo uumamaa 11 kaamera inni ilaalle Yisihaaq baruma sana keessa lafa xinnoo qaburraa maasii waan qotee fi midhaansaa dachaa dhibba maal ta'e hin baay'atee eessatti biyya hormaa biyya Filistiyaatti. Hormadha biyya sana keessatti maalanii ወንድሜ እንደዚህ ቀልድ እኛ ሀገር ውስጥ ስለማይሰራ የሰራውን ስራ ትተህ እንደምትጣጥ እንፈልጋለን። What is solution? What is solution? Furmaanni wucaan kun gochuu qabu inni tokkoof tokko wanta fuudhe sana faattee sana dhiisee sokkuudha. Dhaabatanii jettanii irra deemnaan garuu waan isinitti madeennaan inni kun kan abbaa kootii beeku. Kana beekaa garuu nan deemaa. Inni geerarii keessattis dubbiin itti gaadha. Sirriitti na dhaggeeffadha. Geerarii keessattis dubbiin itti kaanaani burqaa shan qote shan keessaa sadii jalaa fudhatame afur jalaa fudhatame tokko kenname lama kenname shan keessaa Beersheebaadhaa fi Rehoobooti kenname. Gaafa qotee duu Rehoobooti mintuno geerarii keessattis dubbiin jabaa tokko akka tiksoota wallon. Maannan bishaan lafa keenya irraa dhuganiitu ittiin rakkisaa jiran no anaadha burqituu kana kan baafateennan qaltiin akkasiin jiru deemtamoon deemtu ennaan egaa argan deeme iddoo rakkinaa koo iddoon itti gatii kan fale maqaan itti kenne deeman maannan iddoon kun iseekedha. Iseekee jechuun falmaadha. Natti falmitaa waan ta'e gadi siqee kiiloomeetira 27 erga gadi irraa siqee qotatee booddee akkasii ammas dubbinitti kanan dhuftanii warri gubbaa eennan deemu mooree tureenna go
deemuu re'ee maqaan isinii kenne deema. Maaninnis iddoon kun baay'ee humna koo fixxan sitinaachuun hama jaaji. Bujaadha isin jechuudha karaa kan biraa. Isin miti warra yeroo sanaa jechuudha. Isa booda ammas immoo kiiloomeetira 36 fi walakkaa kan taatu gadi siqee qotate. Hin eege jira. Laata peentiin irra waa dhaga'u. Hin eege jira hin jirtu jira. Hin eege hin jirtu jira. Hin eege hin jirtu jira. Jarattiin haftee tere guyyaa torba erga eegee fixee booddee lafti kun kan kooti rihoo boote. Boosee fi galle buddoon kun kan kooti rihoo boote. Waaqayyo tarkaanfitiin keessa bira hambiseera. Maal jechuu barbaade? Waaqayyo si giddisuu gaafa barbaadu dubbisitti kaasessi arii. Dhugaamaso? Dubbisitti kaasa. Mana kee yookaan haadha sirratti kaasa yookaan abbaa sirratti kaasa yookaan obboleettii sirratti kaasa. Gaafa biyyaa na baase waaqayyo abbaa makona irratti kaasa. Erga jireenyi natti mijadhee bilbilee maaliif akkas na goote bara seenaan akkati nama taatu futuna qabdee xaftee hin badda ture duuriyyee taata. Yes, you are right jedheen. Yesuus geetaa ነው. Harkaan qabdi dubbatu. Har'a guyyaan boo'icha miti kolfaa jedhi. Garma naa dabalaati guyyaan har'a boo'icha miti kolfaa jedhi. Jedha ammayyuu dabalaati. Karaa bu'aa dhufte irra kolfaa galta. Dibata du'aa baattee dhufte dibata fayyaa fuutee galta. Akka jireenya dadhabaa baattee dhufte jireenya ulfina qabu fuutee galta. Isa dhumaatti naafuuf mootota sadii jedhe. Cuman kadhama. Guyyaa muraasa booddee. Haati gurbaa. Guyyaa muraasa booddee. Ilmi dubartittii haadha manaa sanaa. Guyyaa meeqa booddee? Guyyaa muraasa booddee. Ilmi dubartittii haadha manaa sanaa. Ilmi dubartittii haadha manaa sanaa. Haadha manaa sanaa. Hin dhukkubsate. Ilmi dubartittii haadha manaa sanaa hin dhukkubsate. Dhukkubni isaa ittuma jabaati. Dhukkubni isaa ittuma jabaati. Waaqayyo gaafa dinqisii godhu rakkina kee ittuma si jabeessa. Isa akkasii beektamee hin jettu sanni kun isa addanaaf hin galu inni kun irraan gala. Waaqayyo gaafa waasii gochuu barbaadu rakkina sumatti jabeessa. Beela sumatti jabeessa. Ari'atama sumatti jabeessa. Ni walitti dubbadhaame waaqayyo gaafa si cimsu waasitti jabeessa jedhee. Dhugaama soo gaafa waasitti cimtu hin booyi kolfi egeree keetu cimaa. Dhagaartuu gaafa baay'ee jibbamaa hartu baay'ee gammadaa ta'e sababi isaa booddi warra si jibban sanatti si barbaacha dhufaa jira. Har'a namoonni yoo si amatan gammad arrabatti qoraatti godhatanii si waraanan kanaan deebi'anii ispoonjii ta'anii si baatu. Kontinu. Hafuura baafachuu amma dadhabsiisutti hin ga'e. Maaltu dhukkubni isaa hamma tol jettee deemuu dadhabdetti hamma afaan guuttee dubbachuu dadhabdetti wanti sirree geekuudha har'a maqaa argatee sirraa sokka. Isheen immoo Eliyaasiin. Ati yaa nama Waaqayyoo maala narraa qabdaa? Ati akka koo yaadachiisuudhaaf. Ilma koos ajjeesuudhaaf. Na bira dhuftee jedhe. Eliyaas immoo dubartiin kun mana qabdi malee dhalan qabdu. Seenaa isheen isinitti hima. Abbaa manaa qabdi fooqii